Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu idilee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu idilee keenyarraatiin isin faanatan turtu Annaayimaa Umarii. Oduu teenya jalqabaatiin haalli fayyaa hidhamtoota siyaasaa lagannaa nyaataarra jiranii yaaddessaa ta'uu Associated Press gabaase. Associated Press abukaatoo hidhamtoota wabeeffachuun akka jaanitti lagannaa nyaataa ji'a tokko guutaa jiru kanaan lubbuun hidhamtoota siyaasaa kanaa yeroo ammaa haala hammaataa fi balaa guddaaf saaxilamee jira jechuun sodaa qabus ibsee jira. Gabaasa qindaa'ee Faayizaa Iliyaas akkataanitti dubbifti. Haalli fayyaa hidhamtoota siyaasaa lagannaa nyaataa irra jiranii yaaddessaa ta'uu Associated Press gabaase. Jawaar Mohaammed Faan erga lagannaa nyaataa eegalanii ji'a tokko guutuuf kan jiran yoo ta'u, haalli fayyaa isaanii sadarkaa baay'ee yaaddessaa ta'e irraa akka gahee beekamee jira. Yeroo ammaa lagannaa nyaataa guyyoota dheeraaf taasifamaa jiru kana dhoyisuuf mootummaan Itoophiyaa karaa adda addaatiin wixxifataa jiraatus, lagannaa nyaataa qabsaa'ota kanaa miidiyaaleen addunyaa wal harkaa fuudhanii gabaasaatii jiru. Guyyaadhaa Associated Press magaalaa Nairobii irraa akka gabaasetti haalli fayyaa hidhamtoota siyaasaa kanneen akka Obbo Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Boronaa fi kanneen hafan biroo hedduu yaaddeessaa fi rifaasisaadhaa jechuun gabaase. Associated Press abukaatota hidhamtoota siyaasaa obeeffachuun akka jeetti lagannaa nyaataa ji'a tokko guutaa jiru kanaan lubbuun hidhamtoota siyaasaa kanaa yeroo ammaa haala hammaataa fi balaa guddaaf saaxilamee jira jechuun sodaa qabu himee jira. Hidhamtoonni siyaasaa kun hanga ammaa lagannaa nyaataa itti fufuu isaanii fi sababa kanaanis lubbuu isaaniitiif sodaa guddaan akka uumamee jiru abukaatota hidhamtoota siyaasaa keessaa tokko kan ta'an Obbo Tokkummaa Dhaabaa obeeffachuun gabaase Associated Press. Abiy Ahmed maqaa qabsoo Oromootiin bara 2018 aangotti bahee booda waadaa uummataa ganuu kan yaadachiise gabaasni Associated Press kun mootummaan hoggantoota siyaasaa fi qabsaa'ota sabaa hidhaatti waan uggureef yeroo ammaa qabsoon uummanni Oromoo walqixxummaa fi dimokiraasiif taasisaa jiru itti fufee jiraas jedhee jira. Hidhamtoonni siyaasaa kun sababa tokko malee murtii siyaasaatiin hidhaman kan jiru gabaasni kun himannaa sobaa biyya diiguu fi yakka shoora keessummaa irratti dhiyaate keessaas harka akka hin qabnee fi filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa bara kanaa irraa nu danquuf shiraan hidhamnee jechuun yaada hidhamtootaas tuqeetii jira. Associated Press gabaasa isaa har'aa kanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ambaasaaddara Ameerikaa duraanii fi yeroo ammaa gaafatamtuu USAID kan taate yaamicha Samantha Power taasiseenis kaasee jira. Ambaasaaddar Samantha Power tibba kana ibsa kennaniin mootummaan Itoophiyaa gaaffii hidhamtoota siyaasaa deebisuu qaba. Haalli fayyaa isaanis yeroodhaa gara yerootti hammaataa jira waan ta'eef deebii hatattamaa barbaadu jechuun ibsanii turan. Associated Press murtiin yaala dhorkamuu hidhamtoota siyaasaa kanaa fi mana hidhaa keessatti yaalamuu qaban jaamee gama mootummaatiin dabre murtii du'aa irratti murteessuudhaa jechuun abukaatota hidhamtoota siyaasaa keessaa tokko kan ta'an Obbo Tuulii Baay'isaa dubbisuun gabaase. Dhumarrattis Dr. Henok Gabbisaa haasofsiisuun gabaasaa isaa kan xumure Associated Press yeroo biyyattiin rakkoo hammaataa keessatti kufte kanatti Abiy Ahmed dhaabbilee siyaasaa Oromoo biratti fudhatama guddaa qaban uggure karaa miidiyaa harkaa qabu. Hoggantoonni fi miseensonni dhaabbilee siyaasaa mana hidhaa jiran kaadhimamummaan galmaanii akka filannoo biyyaalessaa bara kanaa irratti hirmaachuu hin dandeenye walitti qabduun boordii filannoo aadde Burtukaan Miidhagsaa walgahii dhiyeenya paartiilee siyaasaa waliin taasifte irratti dubbatte. Paartiileen Oromoo lama KFO fi ABO'n kan filannoo bara kanaa irratti dhiibbaa jabaa uumuun seenaa filannoo Itoophiyaa ni jijjiiran jedhamanii eegamaa turan daba siyaasaa dhaaba bilchaginnaatiin hoggantootaa fi miseensonni isaanii hidhamuun waltajjii filannoo bara kanaa irraa buufamaa jiru. Siraaj Sabaaf gabaasa dabalataa akka ta'anitti dubbisa. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo kan waltajjii siyaasaa irraa dhiibamanii mana hidhaa jiran kallattii garaagaraatiin filannoo irraa ittifamaa jiru. Boordiin filannoo dhimmi hidhamtoota siyaasaa mana murtiitiin ilaallamaa jira galtee jedhuun paartiilee siyaasaa Oromoo filannoon ala godhaa jira. Hoggantoonni fi miseensonni dhaabbilee siyaasaa mana hidhaa jiran kaadhimummaan galmaanii akka filannoo biyyaalessaa bara kanaa irratti hirmaachuu hin dandeenye walitti qabduun boordii filannoo aadde Burtukaan Miidhagsaa
Walgahii dhiyeenya paartilee siyaasaa wajjin taasiftee irratti dubbatte. Paartileen Oromoo lama Koongiraansii Federaalistii Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo kan filannoo bara kanaa irratti dhiibbaa jabaa uumuun seenaa filannoo Itoophiyaan jijjiiran jedhamanii eeggamaa turan daba siyaasaa dhaaba bilisummaatiin hoogganoonni fi miseensonni isaanii hidhamuun waltajjii filannoo bara kanaa irraa buufamaa jiru. Qondaalonni fi miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo kan manni murtii bilisa jedhee akka bahan ajaje poolisiin diduun mana hidhaa keessatti rakkisaa jira. Kun ammoo tooftaa dhaabni bilisummaa kun filannoo irraa isaan hambisuuf hojjetaa jirudha. Qondaalota Adda Bilisummaa Oromoo keessaa Lammii Beenyaa fi Daawit Abdataa Jaalamaan dura bilisaan akka gadi lakkifaman manni murtii murteessus poolisiin gadi lakkisuuf hayyamamaa hin taane. Kun ammoo paartichi miseensota isaa akka kaadhimummaan dorgomaa filannoo godhe hin dhiyeessineef danqaa uumeetii jira. Qondaalonni jajjaboon biroos dhimmi isaanii mana murtiitiin ilaallamaa jira waan ta'eef kaadhimummaan galmaanii filannoo biyyoolessaan bara kanaa irratti akka hin hirmaanne taasifamanii jiru. Gama biraan hoogganoonni fi miseensonni gameeyyiin Koongiraansii Federaalistii Oromoo dhimmi isaanii mana murtiitiin ilaallamaa jiru filannicha irraa qooda fudhachuu akka hin danneennes himameetii jira. Hoggantoonni kunniin dhimmi rakkoo siyaasaa Itoophiyaa furmaataa akka argatuuf lagannaa nyaataa adeemsisaa jiru. Tooftaan kun tooftaa paartiin bilisummaa Adda Bilisummaa Oromoo dabalatee Koongiraansii Federaalistii Oromoo waltajjii filannoo kana keessaa ittiin baasudha. Wareegamni Oromoo bilisummaa walqixxummaa fi dimokiraasiif kafalee Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa dargaggoo Mohaammed Deeksisoo hatattamaan hidhaa irraa hiikamuu qabaa jechuun gaafate. Gurraan dhala jaha bara 2013 akka lakkoofsa habashaatti waltajjii eebba barattoota yuunivarsiitii Jimmaa irratti sagaleessituu qabachuun hidhamtoonni siyaasaa haa hiikaman haayinii artisti Haacaaluu Haaboo jechuun dhaajannoo dhageessisee turuun isaa ni yaadatama. Dargaggoon kun wayituma san humnoota mootummaatiin butamuun waajjira poolisii magaalaa Jimmaa aanaa tokkoffaa jedhamuun yaamamutti hidhamee ture. Mohaammed erga hidhameen boodas reebichi isarratti raawwatamee akka ture isarraa odeeffannee jirraa jaa ibsi komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa kun. Mohaammed Deeksisoo wabii qarshii 2000 akka hiikamu murtaa'us hanga bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa hayyamutti hin hiiknu jechuun waajjirri poolisii hidhee dararaa akka jiru abukaatoon isaa ibsee jira. Manneen murtii Oromiyaa murtoo dabree hojii irra oolchaa hin jiran jechuun komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa qeeqee jira. Shawaa Bahaa Aanaa Bosatti magaalaa Boolee keessatti namoota jecha artisti Haacaaluu Hundeessaa hordofuun hidhaman keessaa kanneen 4 ta'an irratti hidhaa waggaa 15 hanga 16 itti murtaa'e. Isaan keessaa shamarree Kaamilaa Kadiir jedhamtu hidhaa waggaa 16 kan irratti murtaa'e yoo ta'u Fooziyaa Junjiiruuquu Mustafaa Kennoo fi Kadiir Mohaammed kanneen jaaman irratti hidhaan waggaa 15 mana murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha bahaatiin irratti murteeffamuu OMN odeeffatee jira. Faayizaa Iliyaas dabalata qabdi. Ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun Shawaa Bahaa Aanaa Bosat keessatti namoota baay'inni isaanii 100 ol ta'an keessa shamarran dabalatee kanneen lakkoofsaan 4 ta'an irratti hidhaan waggaa 15 hamma 16 murtaa'uun gabaafame. Aanaa Bosat magaalaa Boolee keessatti wayita artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamutti hiriira gaggeeffamaa ture irratti hokkarri kan dhalate yoo ta'u lubbuun nama tokkos kan dabarte ta'uu maddi keenya aanicha irraa bilbilaan dubbifne OMNtti hime. Hokkara wayita san dhalatee turan walqabate waraanni mootummaa namoota hedduu kan hidhan yoo ta'u tibbana garuu namoota hanga ta'e tokko gadi lakkisuun kanneen hafan biroo ammoo hidhaa keessa tursiisuun rakkisaa akka jirantu himame. Namoota yeroo ammaa mana hidhaa keessatti gidirfamaa jiran keessaa dubartoota 2 fi dhiirri 2 tokko tokkoon isaanii hidhaan waggaa 15 hamma 16 kan irratti murtaa'e ta'utu gabaafame. Isaan keessaa shamarree Kaamilaa Kadiir jedhamtu hidhaa waggaa 16 kan irratti murteessan yoo ta'u Fooziyaa Junjiiruuquu fi Mustafaa Kennoo akkasuma Kadiir Mohaammed kanneen jaaman irratti ammoo hidhaan waggaa 15 mana murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha bahaatiin irratti murteeffamu maatii hidhamtoota kanneenii jedhuu namni OMN dubbise tokko ifoomsee jira. Haalli qabiinsa mana hidhaa keessa jirus yaaddeessaa ta'u namni kun itti dabaluun ibseeti jira. Nama sammuluu yaasanii dubartoota haqinii qabne Kaamilaa Kadiir kan jedhamtu qo'aniitiin daa'ima garaa baasaniitiin jedhanii achirra illee katareetiin nama kaanii
jadi sani rawatan itu nama afur itu rata nama nama sadi warga kuda shani timur ke sani kamila warga kuda dia timur ke sana. Tolong me kamila kadiri, iwayta hidam tu sani te ulfaji amek ati she. Ulfaji a sadi kaja tau garabar sani. Kamila kadir iwayta hidam te tur tete ulfaji a sadi yo tato mana hidak he seti rebi cec amar ragen ulfia ker rabeh. او امن مركنه فتاه جرام ما تهيد امتوتا خنيني جدو نمني اوديسا خنا نونجي اكاي موتي مرتي نموتا افران ارمانولي تيمك انساني ايرا مني راتي كنمي مرتي دبافي شران كنغوتا ميت اجي جي لغمتا اوروبا كان اما سربما مرغنا موما اراتي اتيوبيا داواتي غباسا غمتا اوروبا تيف ديسين موتما اتيوبيا متانسا وان تغراي خيستي تا اجرو سرتي هم بيخوجي Jilli gamta Awropa Ministera dimma ala Finland peka Havistan Durfa mukun daw anna isaatin sarbaminsi mirgana moma fi gudeda mundu bartotana nitchaqe satti rawwatamu ragaba hejra. Gabasa gamta Awropa diese siraj sabaftuk indese. Tibana Ethiopia kan daawatan jilli gamta Awropa Ministera dimma ala Finland peka Havistan Durfa mu erga mora baka tota ala tota Tigray danga Ethiopia fi Sudan jiru umraku baca damu daawatan ibodam drama baka tota harawa jechon epsanim operation in warana motumani Ethiopia Tigray kesati gegese sunji ota sadif kan itifufe yota elem luma isa arga hinjiru jadan kara warana sarbama mergana moma fi gargarsa na moma rifai sargu kandubatu jilli gamta Awropa Ethiopia daawatekun ajechan lam milena gafi kude tamun dubar tota dabalo dubatam jilli gamta Awropa Ethiopia daawatekun ibsagam tichaf diesen motumma matani sabakke wan warana ertranto ataman dabalate wan Tigray kesati ta ajro ratti odefanno gutu hinqabo jadan rakkon jabanu kana kan jadan beka afiston dimakana finfinne kesatu namni odefanno hinqabo jadan motumman wan ta ajru hale ummata doksa jira jadum jili chilolli Ethiopia kesara koba katumma hara hordofsi su akadandau ake kachi suisam European Union observer gabase tijram walittibu insi Tigray kesato annan ala bahajira kan jadan dursan jila kana ministeri dimma ala Finland beka afiston hale kone kanaan itti fufnaan rakkoon baka tota olaanutu fulra keenya jira jedhani tiijirum. Amma dhiibbaa hin gootan taanaan baka taan akkaan olaanaa ta'e gara Awropaa dhufuuf jira jechuun gamtaa Awropaaf dhaamanim. Mooraa baka tota umraa kubaa kan qarqara Itoophiyaa fi Suudaan kan daawwatan qondaalli kun haalli achi jirus rifaasisaadhaa jedhan. Naannoo Tigraayitti ummata miiliyeena jaha keessaa namoonni miiliyeena sadi hanqina bishaanii nyaataa fi wallaansa fayyaaf saaxilamuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksisee tiijiram. Lolli kun akkanaan itti fufnaan biyya ummata miiliyeena 110,000 fi nyumma gara gara qabdu rakkina wal xaxatti geessas jedhan. Torbaanuma kana keessa walitti bu'iinsa Benishaangul Gumuz keessaa baqachuun namni 7,000 gara Suudaan godaanuu eera gabaasni European Union Observer kunim. Haviston Komishinara gamtaa Awropaa juuta awurplaayiniin dabalatee qondaalota gamtichaa fi dhaabbata mootummoota gamtoomaniif balaa baha Afrikaa jiru irratti ibsa laataniin haalli naannawa kana jiru guutumatti tasgabbii dhabatti kan geessu ta'uu yaaddoo qaban ibsanim. Haalli kun osoo hin hammaatin gidduu seenuun akkaan barbaachisaadha jechuun barreessaa dhaabbata mootummoota gamtoomanittis himanim. Gamtaan Awropaa godina shawaa kaabaa aanaa hidhaabuu abootee magaalaa ejeretti itti gaafatamaa waajjira kaafaa'u godinichaa dabalatee waaqeffattoonni yakka tokko malee ukkaanfamanii hidhamaa jiraachuu jiraattonni komii qaban OMNitti himani. Achuma aanaa hidhaabuu abooteetti daandiin geejjibaa magaalaa fi gandeen baadiyyaa walqunnamsiisan ciccitu irraa kan ka'e jiraattonni naannichaa rakkoo hamaaf saaxilamaa jiraachuunsaa beekamee jira. Mohaammed Murkamaa dabalata qaba. Salale hidabu abootetti itti gaafatama waajjira kaafaa'u godinichaa dabalatee waaqeffattoonni yakka tokko malee ukkaanfamanii hidhamaa jiraachuu jiraattonni naannichaa dubbatan. Godina shawaa kaabaa aanaa hidabu abootee magaalaa ijjiretti kan argamu galma amantaa waaqeffannaa hundee ganamaatti waaqeffattoonni 26 wiirtuu barnoota amantichaa barataa osoo jiran gaafa gurraan dhala shan bara 2013 waraana bilxiginaatiin ukkaanfamanii kan hidhaman ta'uu maddi keenya salaaleerraa dubbifne tokko bilbilaan Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himee jiram. Namoonni hidhaman kunniin ijoollee sabboontota salaalee keessatti beekamaniidha kan jedhu namni achirraa dubbeen kun sababni bilxiginaa namoota kanneen irratti xiyyeeffattee fi sodaa filannoo sobaa gaggeessuuf jettu qeerroowwan kunneen nu danquu malu sodaa jedhurraa akka ta'e maddi kun nuuf himee jira. Akkasuma itti gaafatamaan waajjira kaafaa'oo damee salaalee kan ta'e obbo Mazgabuu Ayyaloo dabalatee miseensonni paartichaa hedduun
Mati isaan irraa hidhamanii dararamaa jiraachuu namni odeessanuuf qoode kun ifoomsee jira. Obbo Masgabuu Ayyaalootii fi manni murtii aanaa hidhabuu abootee guyyaa kaleessaa jechuun gurraan dhala 24 bara 2021 mirgaa wabiitiin akka ba'u ajaja dabarsee ture. Haa ta'u malee mallaqa wabiif ta'u ergaa kaffalameen booda waajjirri poolisii aanichaa mirga wabii eeggameef osoo hin kabajamin hafuun hanga ammaatti isaa fi waayilan isaa gidirfamaa jiraachuu jiraataan kun dabalee nuuf himee jira. Gama biraatiin achuma aanaa hidhabuu abootee rakkoo daandii geejjiba ciccituurraa kan ka'e jiraattonni naannichaa rakkoo hamaaf saaxilamaa jiraachuun dhagaamee jira. Mootummaan abbaa irree ofii isaatii maqaa badhaadhina jedhu moggaafate uummanni keenya garuu gidiraa tanaan dura argee hin beekne gama dinagdee fi siyaasaatiin argaa jira jedha jiraataan ejeree irraa bilbilaan odeeffanne kun. Kaadiroonni aanichaallee miidiyaa irratti bahanii afaaniin biyya taaddee birruu jechaa hojiin ammoo dhimma durgoo isaanii malee dhimma hawaasa keenyaa qubaa hin qaban jechuun rakkoo hawaasni Salaalee keessa jiru takka lamaan nuuf himee jira jiraataan achirraa odeeffanne kun. Salaalee aanaa hidhabuu abootitti namoota quuqqama qaban nama 26 galma amantaa keessatti iddoo sagantaarra jiranitti itti deemanii ittiin poolisiidhaan ukkaamsanii fuudhanii deemanii kun immoo sababa filannoo sobaa isaan amma afarsan kana gaaffii Oromoon qabu akka waliigalaatti waan kaasanii irratti xiyyeeffatamee ijoollee kana hidhanii haadhaan tana namichi taayyee danda'a jedhamu Salaaleen bakka bu'aadha Salaaleen dhalatte jedhu kuni maqaa Salaaleetiin daldala jira daanduma kanallee. Hojjechiisuun silaa irra tureeyyuu kana osoon godhiin maqaa jeneraal Taaddasaa Birruutiin immoo dhaada kuni gogummaa fi gadummaadha uummanni keenya kana hubachuu qaba. Harargee Bahaa magaalaa Haroomaayaa fi naannawaa ishiitti hidhaa fi reebichi humnoota sinichaatiin jiraattota nagaa irratti raawwatamaa jiru daran hammaatee jiraachuu maddeen OMN'tti himani. Akka maddi keenya magaalaa Haroomaayaa irraa bilbilaan dubbifne tokko himutti dabballoonni murna dirqamaan biyya bulchaa jiru ganja keessa deemuun bilxiginaa filachuu qabdu yoo kana ta'uu baate isin miseensota kaafaa ofii abaa'uuti jechuun jiraattota nagaa reebicha irratti raawwachaa jiruu jaa. Qeerroowwan hawaasa keessatti dhageettii qabanis kanneen filmaata kana gufachiisuu danda'an jaanii yaadan funaananii mana hidhaatti guuraa jiru waan ta'eef haalli nageenyaa naannichaa yaaddessaadhaa jechuun maddeen kunneen OMN'tti himanii jiru. Gabaasni kan hordofaa Mohaammadi. Lammiileen Itoophiyaa irra jireessaan Oromootaan kanneen kanaan dura mana hidhaa biyya Saawud Arabiyaa magaalota garaagaraa keessatti hidhamanii turan hanga ammaatti dararaan nutti cimu malee furmaata hin arganne jaani. Baay'inni namoota yeroo ammaa mana hidhaatti gidiraa argaa jiran kana magaalaa Jiddaa qofa keessa 30,000 ol ta'uu kan himan baqattoonni kunneen namoonni hedduun mana hidhaa keessatti dhukkubsachuun yaala dhabanii jiraachuu himanii jiru. Dabalata qabna. Lammiileen Itoophiyaa irra jireessaan Oromoo ta'an kanneen kanaan dura mana hidhaa biyya Saawud Arabiyaa magaalota garaagaraa keessatti hidhamanii turan hanga ammaatti dararaan nutti cimuu malee furmaata hin arganne jaani. Lammiileen kunneen kanaan dura gaafa jalqaba qabaman mana hidhaa Daahir kan turan yoo ta'u achirraa gara jiizaanitti jijjiiruun yeroo dheeraaf achi turuu kan himan ji'a lama dura gaafa wayiwaannaan keenya miidiyaa garaagaraatiin addunyaarra faca'isan akka nama nu galchuutti walitti qabanii mana hidhaa magaalaa Jiddaa Shumeeysiitti nu fidanii bilbila nurraa guuranii sagalee teenya ukkaamsanii jira. Isaan jidduudha dhalataan Oromoo kan OMN dubbise. Baay'inni namoota amma mana hidhaatti gidiraa argaa jiran kana Jidda qofa keessatti 30,000 ol ta'uu kan himu. Namni kun namoonni hedduun mana hidhaa keessatti dhukkubsachuun yaala dhabanii jiraachuu himee jira. Haalli qabiinsa mana hidhaa akkuma kanaan dura hammaataadha. Yeroo adda addaatti lagannaa nyaataa gochuun akkasuma nuti maatii teenyatti galuu feena. Takkaa murtii nutti mura takkaa qurxii nutti hima badiin keenya maali jennee hoggaa gaafannu hayaa yoo rabbijee isin galchinaa nuun je'uu jaa. Imbaasiin Itoophiyaa guyyaa tokkoof dhaqee isaan dubbisuu kan himu namni kun hanga ammaatti garuu furmaata tokkollee hin arganne jaa. Baqattoonni lammiileen Itoophiyaa irra caalaan isaanii Oromoo ta'an manneen hidhaa Saawud Arabiyaa kanneen akka Jiizaan, Aldaahir, Harjii, Shumeeysii fi kanneen kana fakkaatan keessatti dararaa ulfaataa keessummeessaa jiraachuu isaanii yeroo garaagaraatti gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Amma kan nuti jirru hidhaa Jiddaa, Shumeeysii Jiddaa dha.
akkasitti jiigoon gaafa jiru akkina kana bilbilaa guguddaa qabamaa ta'ee bilbilee kunneen miidiyaa biyyaarraa garaagara irratti isaanis arkanii sababa achirraa nu fuudhanii garaagara nuufitti leenganii turan. Ijoo achirraa waan illee dhaabamannetti akka sooshaal miidiyaa akka feesbuukota jaamutatti warroon achirraa nu biraa fuudhamaa kumaataa waan jiru biyyatti galaan jiranii bakka argoonii isaanii hin agarre. Kanaafuu warreen miidiyaa takkaawu feesbuuka irratti hin gabaabataa jirtan hundi hordofuu iddoo deddeebiin illee dhaabamannee miti warra boodaatii yennee jira dhaabamannee baanee yennee jira baanee irra jira warra taa'uu jaajjabanii shanii jira. Bara tokko jirra jira. Daa'an darra kan sababa koronaa sababatee mootummaa jedhamu fuudhee karaa mootii Saudii Arabiyaa irraa dhufanne. Oduu teenyee xumuraatiin sarbameensi mirga dhala namaa mootummaa Eritiraatiin raawwatamaa jiru sadarkaa baay'ee yaaddessaa irra ga'uu isaa Ameerikaan beeksiste. Ingiliizis waraanni Eritiraa Tigraay keessa jiru hatattamaan akka gadhiisee ba'uu fi sarbamni mirga namoomaa naannichatti raawwataa jiru akka dhaabbatu waamicha dhiyeessite. Gabaasa Mohaammed Fantaallee hordofaa Mohaammed dubbisa. Sarbameensi mirga dhala namaa mootummaa Eritiraatiin raawwatamaa jiru sadarkaa baay'ee yaaddeessaa irra ga'uusaa Ameerikaa fi Ingiliiz beeksisan. Bakka bu'aan mootummaa Ameerikaa gumii mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti akka dubbatanitti dhiittaan mirga namoomaa mootummaa Isaayyaas Afawarqiitiin raawwatamu sadarkaa akka yaaddeessaa irra gahee jira jedhan. Gochi suuqannee isaan mootummaa Eritiraatiin raawwatamu kun yeroo ammaa gara Itoophiyaatti cehee naannoo Tigraay keessatti yakki waraanaa fi namoomaa gurguddaan raawwatamaa jiraachuu gabaasa gumii mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii 46 irratti dhiyeessaniin saaxilaniiti jiru. Waraanni Eritiraa kun lammiilee nagaa jumlaan ajjeesuu saamichaa fi yakka gudeeddii raawwachuu isaa baqattoonni 20,000 lakkaawwaman ukkaanfamuun gara Eritiraatti deebifamuun mootummaa Ameerikaatiif yaaddoo guddaa uumeeti jira jechuun walgahii biyya Siwiizerlaand Jeneevaa roobii haleessaa taa'ame kana irratti dubbatan. Dabalees waraanni Isaayyaas Afawarqii Tigraay keessatti bobbaase yakkoota gurguddaa raawwachaa jiru kun hal duree tokko malee hatattamaan Itoophiyaa keessaa akka ba'uu fi kanneen yakka kana hojjetan irratti qorannoon taasifame akka itti gaafataman irra deebiin waamicha dhiyeesseeti jira. Yeroo ammaa Eritiraa keessatti abbootiin amantaa hidhamu waldaaleen amantaa heeyyama dhorkamanii ugguramuun ragaadhaan qulqulleessinee jirraa kan jiru gabaasni Ameerikaa kun walabummaan amantaa barbaadan hordofuuf akka mirkanaa'us dabalee gaafateeti jira. Eritiraa keessatti dhiittaan lammiilee irratti raawwataa jiru caalattuu hammaachaa dhufee jechuun gocha Isaayyaas Afawarqii kan tarreessu gabaasni mootummaa Ameerikaa kun mirgi yaada ofii bilisaan dubbachuu seera malee hidhuu fi dararuun akkasumas dargaggoonni fedhii isaanii malee dirqiidhaan tajaajila loltummaa irratti hirmaataa jiru jechuun dhiittaa namooma mootummaa Shaabiyaatiin raawwatamu addunyatti himan. Dhumarrattis yakkoota Eritiraa fi naannoo Tigraay keessatti loltoonni Shaabiyaa raawwataa jiran kanneen dhuguma mootummaan Isaayyaas Afawarqii fi hoggansi waraana biyyatti quba qabu laata jechuudhaan gaafii fi shakkii mootummaa Eritiraa irraa qabu tuquudhaan gabaasa isaa xumure. Oduma walqabateen Ingiliizis waraanni Eritiraa Tigraay keessa jiru hatattamaan akka gadhiisee ba'uu fi sarbameensi mirga namoomaa naannichatti raawwatamaa jiru akka dhaabbatu beeksifte. Mootummaa Ingiliiz bakka bu'uun gumii mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii 40.